lammaffaa kutaa lammaffaasaa waa'ee taabotaa ilaalchise. Kutaa lammaffaasaa qabadhee waan inni yaadduuf waaqayyo laabantii waaqaa banee isin haa eebbisu. Eebbi danuun jireenya keessa irratti haa dhangala'u. Kan keessan kan ta'e hundi dhiiga hoolichaatiin haa eebbifamu. Eebbifamaa, eebbifamaa. Sagalee kana dhaggeeffattanii dhugaan kun kan isiniif gale gooftaa keessan Iyyasuus Kiristoosiin ofirratti moosisaa. Mootii bara baraa godhadhaa isa wajjin jiraadhaa. Gooftaa bara baraa godhadhaa isa wajjin jiraadhaa. Angafa nagaa godhadhaa isa wajjin jiraadhaa.